Oomishtuu dhala namaa qulqulluu bishaan maddaa al tokko haa yaadannu kennaa badhaasa addaa. Biyya lafaa kanarraa wanti itti baaftu gatii osoo si gaafatanii eenyu jettamee ati gola keessoo kootitti yaada baay'ee baachisee kiyya filannoon haadha wanta hunda caalchisee warqiif meettiin hundinuu haadhatti hin bitamaa maallaqaan hin argamtu silaa haadha bitamaa. Roorroo ilmatti dhufu dura buutee qolattee wal'aansoo biyya lafaa hunda nurraa lolattee sababni har'a gahu haadha kan rabbii gadii jaannata biyya lamaa qulqulluu garaan adii. Garraamii ufii daarteen uffiftu uffataa meeqatu haadha ufii wajji deemu tuffataa gadaamessa garaa ishee ji'a sagal nu keessee dafqa dhiiga makaa cobsitee nu deessee waggaa sadii harkatti irriba dhabdee mugaa dugdatti nu baadhatti aannan harma ishee dhugaa nun irraanfanne kunoo haga har'a geennetti kan fuudhee bultii qabuun daa'ima kiyya jetti bara tokko sooramii kabajame yaa tiru jaalala haadhaa malee wanti dhumanne hin jiru. An haadha qofa arge kan namummaa jaallatu daawwiti ilmi namaa keessattu filaallatu ofii agabuu bultee tasoorattu ilma ofii rabbii gaditti haadhaaf sujuuda bu'e kufii. Haati hin beektu ciiftee irbuu namummaa baatti jiruu dhuunfaa dagattee nu guddisuudhaaf kaatti bifa bareeda durii akka carqii haqattee xurii keenya filatti bakka gaarii baqattee yaashee iccitii ilmaa gadi hin baafne ormaatti tiiksituu safuu uumaa qudhaamattee mormaatti garatti nu baadhattee beela fi dheebuu obsaa halkan guyyaa nuun kaatte dhiiga fi dafqa cobsaa boolla meeqa buutee rabbi ishee jabeessee simboo bareedinaa fuutee lafa keessee bareeddii oolmaa guddoo kan hamma jette geessu ati nuuf qixxee qabdu eenyu nuus hin fikkeessu jireenya dhuunfaa jettee hin beektu takkaa yaaddee otoo hin dhukkubsatiin kan dhibee keenya aadde tan jireenya ishee guutuu tasan beekne jijjiirraa tan nu dursitee nyaanne akaayyis ta'ee micciirraa biyya lafaa kanarraa kan gatii guddaa baasu ani barbaaden dhabe waan kiiloo haadha kaasu. Adda baasuun nu dhibee galabaa fi callaallee daandiin jaannata geessu haadha ta'uu wallaallee. Saayinsitoonni addunyaa kan waaqa laquuf xaaruu hin oomishne hagarraa ogeettii haadha shaaruu mee eenyu si qixxeessu mee eenyuun si qixxeessu obboleessa moofiraa uf keessaa nama baasa akkuma mana kiraa obboleetti siin jedhuuf heerumnaan na dagatti osoo kufnee madoofne argaa keenya lagatti mee eenyu siin jedhure hiriyyaan si madaalaa baasinuu keenya ta'ee nun geessu mana yaalaa harmee yoo ati beekte malee an dhabe waan si gitaa jaalalleen si madaalu ishees maallaqa bitaa jaalattii feete ta'ii tarii moo fayya dhabduu inda gatiin haadhate kabaja isheen qabdu nu bareedina miti wanti barbaannu sirraa lubbuun jiraachuu qofa biyya lafaa tanarraa. Isinis akki gootu warri haati teen jirree araarama kadhadhuu garaa kee akkan hirree an haadhan qabu jettee gadda uffataan ba'in du'aayii godhiif malee garba boo'ichaan ta'in waa'ee haadhaa yoon kaasu otoon taa'ee gungumuu mataa qabadheen ka'a silaa yaadni hin dhumu. Oolmaa haadhaa dubbachuuf jechoonni natti cimaa wallaalli saalan qabu warri beektan natti himaa kolfaa fi taphaa qaba jechoota tarree galchee kan beeku qofaa miti kan beekne sammuu dhalchee.